Akkuma beeknu dhiyeenya kana dargaggoon Oromoo Mahammad Said haala sukkanneessaa ta'een ajjeefamuunsaa ni yaadatama. Haala kana ilaalchisee har'a gara Afrikaa Kibbaa yookiin Saawuz Afrikaatti bilbiluudhani dura taa'aa hawaasa Oromoo kan ta'an obbo Nawaawii Muusaa haasofsiisne turre. Egaa isaanis akka jedhanitti yeroo ammaa kana namoonni shakkaman lama qabamuu fi warri kaanis immoo barbaadamaa akka jiranidha kan dubbatanii. Itti dabaluudhaanis amma koreen kun waan dhimma xumuraarra ga'utti uummanni keenya tasgabbiidhanii akka nu eegu kan jedhudha ergaa dabarsaniiru. Gara biraatiin immoo Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork maaliif dafee dhimma kana hin gabaasne kan jedhuufis waan jedhan qabu. Mee gara ammaa dura taa'aa hawaasaa Oromoo kan Afrikaa Kibbaa yookiin Saawuz Afrikaa obbo Nawaawii Musaa waan jedhanitti sin dabarsaa, turtii gaarii. Hello, dura taa'aa hawaasa Oromoo kan Afrikaa Kibbaa yookiin Saawuz Afrikaa obbo Nawaawii Musaa. Egaa dhiyeenya kanatti dargaggoon Oromoo Mahammad Said wareegamuunsaa ni yaadatama. Mee isin egaa dhimma kana hordofaa warra jiran keessaa tokko, akkasumas bakka bu'aa hawaasatii, har'a maal nutti himtu? Ayyee, galatooma obbo Dejene, waan kana na gaafachuu keessanii fi akkasuma illee rakkina biyya keenya keessatti argame duuka buutanii hordoftanii irratti dhibamtanii nu gaafachuu keessanii fi akka malee galataa qabdu, galatoomaan isiniin jedha. Akkuma isin kaaftanii dheengadda Friday kana yookaan guyyaa 2n booddura namoonni keenya namni Mahammad Said jedhamu dargaggoo wayyaa dhalataa Jimmaa kan ta'e beekamee ture. Waan kana akkuma gabaasa arganneeni nuti illee itti hidhannee reenfa isaallee lafaa kaafnee mana mootummaallee galchineetu isa kaan immoo case jiru waan jiru hordofuudhaaf jala turre. Akkuma information arganneeni waan ta'uun irra jiru hordofuudhaani hawaasni keenya tokko waliin taanee jala adeemuudhaan information nuu kenname irratti hundaa'uudhaan namoota shakkamtoota jedhama namoota lama qabnee qabamanii harka mootummaa jiranii ammas immoo namootiin kan shakkaman waan kana keessa harka qabu jedhanii kan ammallee harka mootummaallee hin gallee kan nuti hordofaa jiru ammas akkasumatti kan bakkeetti argaman sun jiru sun jechuudha. Gaariidha. Mee haala yeroo ammaa kana achi jiruu fi waan irra geessan kan amma naa ibsitanii alatti har'a wanti nutti himtan jira? Ee, wanni nu isinitti himnu haalli Afrikaa Kibbaa keessatti dhalatee nuti immoo kan waan kana itti dhiyeenyaan hordofaa mootummaa wajjiniin isa ta'u manguddootii keenyaa fi abbootiin amantaa illee dargaggoon illee hundi kan keenya sagalee tokkoon yookaan haala tokkoon utuu addaan baatiin tokko gandaan utuu waliin qoodin, godinaan utuu waliin qoodin, amantaan utuu waliin qoodin, marti kan keenya illee waan kana hordofuudhaan sagalee tokkoon jala jirra. Waan kana illee hordofnee gama tokkotti baasuudhaaf maal godhamuun irra jira isa jedhu ilaallee waan kana nama qulleessuuf mootummaa wajjiniin illee ittuun daraan kan hojjetu gochuudhaaf kaleessa dargaggoo keessaa, abbootii amantaa keessaa, jaarsa keessaa, hunda keessaatu namootiin godina hundarraayyuu filamanii qaama tokko taanee waan tokkotu addaan baatiin tokko kutaa wal qooduun hin jiraatin waan kana hordofuu irratti namootaaf illee keenyeetu haala kanaanii hordofamaa jira. Gamaanis information hawaasa keessa jiru gama mootummaatiin illee maal ta'uu akka qabu mootummaa wajjin harka walitti qabannee hojjechuu jira. Haa ta'u malee immoo nuti warri kana keessa yookaan Afrikaa Kibbaa kan jirru kun waan nuni quba hin qabnetu social media irraa wanti adda addaa oduu adda addaa dhaga'u jirra. Wanni kun immoo asitti wanti achi jiru waan tokko hawaasni namni asii wal jeeqaa jiru illee hin jiru. Amantaan namni wal jeeqaa jiru hin jiru. Kutaan namni wal jeeqaa jiru hin jiru. Namni qabamuun irra jiru qabamee kan immoo barbaadamuun irra jiru barbaaduutti jirra. Namni tokko illee kan wal dhibee tokko walitti fidee addaan wal qoodee rakkina kutaaf kutaa yookaan siyaasaan amantaan maaliitu adda wal hin baasin adeemaa kan jiru. Ammoo social media irraa kan nu dhageenyu akka biraati, akka namootiin asii gareetti qoodamanii wal jiranuu wal lolaa jiranuu. Waan akkanaatu adeemaa jira. Wanni kun nu bira hin jiru. Namootiin kan keenya waan kanallee adeemsisaa jiranu akka nu tasgabbaa'anuu jechuun barbaada. Hayyee, hedduu gaariidha. Gara biraatiin immoo komiin nuttis dhiyaataa ture, OMN wareegamuu yookiin du'uu Muhammad Saidii hin gabaasne, maaliif callisee kan jedhu komiitu ture. Mee kanarratti yaada isin qabdan yoo nuu qooddan jedheen. Hayyee, galatooma. Gaarichara OMN haasofnee turre, nu gaafatanii turanii. Wanti kuni akkuma nama isiniin jedhe hordofuutti jirra. Rakkinni dhalatee jira, rakkinni akka rakkinaatti dhalateera. Waan kana immoo qaama mootummaa wajjiniinis ta'ee hawaasni kan keenya, jaarsoliin keenya, communityn keenya walii gallee waan kana barbaaduu jirra. Akkuma isinii ibsee namootiin to'annaa jala galan illee hin jiru. Ammallee immoo wanti nuti qulleessinee gama mootummaatiin kana sana jennee haasofnu waan hin jirree fi bakkeedhaallee kan nu barbaadaa jiru ammallee waan jiruu fi gaafa inni qullaa'ee jedhee nutiyyi miidiyaadha waan barbaachisu brief isinii godhaa. Ammasitti namootiin kan keenya kan biyya alaa keessa jiranus haa ta'u kan biyya keessa jiranu martiyyuu waan kana tasgabba'anii waan nu isinii dhiyeessinu akka isin eeganuu nu godhaa jennee nuti illee waan keenya dabarsinee turre. Ammallee itti dabaluudhaan ammas waan kana har'allee court dhaabannee turre, itti fufiinsaan ammas hojii kana irratti hojjechuu jirra. Akkuma sila isiniin jedha, hawaasa keenya ammallee gama keenya wanni nu dabarsuu barbaannu nuuf tasgabbaa tokko nu keessa hin jiru. Akkinni social media irra himamaa jiru kun tokkitti inni bira hin jiru. Nuti qaamaan bira jiraannee dhiirri dubartiin walii gallee waan kana waan addaan baatiin tokko as keessa akka hin jirre baranii, isinillee gama keessaniin hawaasatti kana nu himtanii, hawaasni social media irratti inni wal dhibuudhaaf haala adda addaatiin walitti adeemaa jiru kun akka tasgabbaa'ee walirraa dhaabbatee waan barbaachisaa ta'e information jiru haala jiru qulqulleeffannee kana jennee amma nu miidiyaatti gadi isinii baafnutti jarri akka nu dhaggeeffatanii fi haalli haala odeeffamaa jiru as keessa wal dhibbeen tokko akka Afrikaa keessa hin jirre baree hawaasni keenya keessaaf alaa akka inni tasgabbaa'u akkasuma nu gootanudha kan isin dabarsu. Hayyee, obbo Nawaawii Muusaa, durataa hawaasa Oromoo Afrikaa Kibbaa yookiin South Africa, yaada nu kennitaniif hedduu galatooma. Egaa nutis isa hafe jala buunee kan hordofnee daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenyaan geenyu ta'a. Hayyee, isinillee galatooma. Kabajaa guddaa nu qabdanii waan kana nu hordofuu keessanii fi nu bira dhaabachuu keessan, quuqama keenya, rakkina keenya nurraa hubachuudhaaf nu hordofuu keessanii fi galataa qabdanii galatoomaa isiniin jenna, galatooma. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya, egaa jecha suukaneessaa Afrikaa Kibbaatti dargaggoo Mahammad Said irratti raawwatame hedduu hedduu kan nama gaddisiisudha. Akkuma egaa dhageessanii bakka bu'aan hawaasaa Afrikaa Kibbaa obbo Nawaayii Muusaa kan jedhanii, koreenii dargaggootarraa, maanguddootarraa, koree hawaasaa, abbootii amantaatii fi qaama biraarraa dhaabbatee dhimma kana hordofaa jira. Akkuma sirriitti qulqulleeffatanii addaan baasaniin akka ibsa kennanii ammas ittuu tasgabbiin nu eegaa jedhanii, akkuma isaan dhimma kana duukaa bu'anii ibsaniin nutis hordofnee kan gabaasnu ta'a.